لا رمى كله هركة سكاب دان كان بكم مشي ينجرت سيف جارتي جيت بيكم أنا كيف أروى نبيت بكم ويبين جرتو أنا سو أسنجز وندو أيوه قاعد أنا لقيس جريت وني كوني بلا بد على لاجرا أكثر أسف ودين تولي لقيت وني كون بلا بد على لاجرا كنا فو وني كوانا كنا راك أما كنا سيني جركوا كنا تيجي جري نام واتيس كيسايو نام تواسي إنه بس نسون nama sillee beeku nama nallee beeku nama si wajjin nyaatee dhugu nama naan wajjin nyaatee dhugu argitani abdii waan ni jedhu har'a ka'eetu Sa'idoon erga hamma kana dhama'ee dadhabee maal jedhee kun hiriyaa kooti jedhee waan ol bahee gadi bu'ee abdiin jechuudha. Sa'idoo irratti qumaara haasa osoo beeku jechuudha. Namni mucattii biyya asii baasee jedhaa nama ati beektu nama ani beekudha. Durayyuu beekumanii si faana deemaa ture malee si yeroo Sa'idoon barbaacha deemaa ture jechuudha haadha mucaa sana. Cal jedhee si faana deemaa ture malee akka isheen as keessa hin jirre beekan ture. Jedhatu argitani hiriyaa dhaga amma Sa'idoon immoo waan qabu hundumaayyuu isatti bakka jechuun abdii jechuun ana yoo jedhe taatee inni taasisuuf akkanuun ilaallutti soban ta'u. Nagaa waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koo galata waaqaa ta'u waga jiraatan magaara keessanii egaa viidiyoo Sa'idoo fi abdii hundi keessanuu ilaaltaniittu YouTube Sa'idoo kan biraa wayii irratti ilaaltaniittu jechuudha kan inni yeroo darbe Sumayyaanii kan isheen hojjette irratti jechuudha jaartii hajii sana Sa'idoon kan reebee dhimma isaaniitiif osoo hin taane walitti araarsuuf dhugumatti itti aaree osoo hin taane waan isheen natti himteef beekaa jette inni garuu hin beeku inni ammaa hin beeku ture dhugaa dubbachuudhaaf baga reebee jechuudha baga reebee isheen sirriitti beekti iccitii kana hundumaa ishee qofaa miti baay'ee abdiin lal waan haasawaa hin beeka sobdu hiriyaa sobdu hin inaafachuudha argi silaamaa hin inaafu maaliif hin hiriyaa hundukoo qajeelaa isii yaadu bara keessattuu ati jireenyi kee bareedaa ta'e si milkaa'eera taanaan gaa'ela qabaattee bakka jireenyi kee bareedaadha taanaan qalaal jaallateen baay'ee jaallatee nan inaafa jedhee osoo hin taane nan inaafadhee barbaadee osoo hin taane bakka haaluma inaafaa sana miiruma inaafaa sanatu akkasi ati nama sanaa gadi yoo gadi buuteetta ta'e inni immoo si ol yoo ta'e itoom jaallatiin itti naafta kan jireenya Sa'idoo fa'aa akkana bittinsee kunoo ijaaf adaamii godhe ijaaf adaaminaadhaan baalli adaamii jedhamu yoo ija namaa tuqe ija nama jaamsaanii kanaaf ijaaf adaamii wal baqatu kan akka ijaaf adaamii wal godhe Sumayyaayyuu akkas godhe inaaffaa namootaati inaaffaa namootaa fi ija miidiyaa jechuudha maaliif namoonni naannoo isaanii jiran hunda ilaala mee ilaalaasin borumaafuu barumsa isinii ta'a jireenya keessanii boriillee seevii ittiin godhattu namoota naannawaa Sa'idoof Sumayyaa jiran hunda ilaala. Mee eenyutu keessaa ol ba'ee mul'ate jara kana keessaa namoota Yaman jiran kana keessaa eenyu ol ba'ee mul'ate miidiyaa kana irratti eenyu milkaa'ee mul'ate Sa'idoof Sumayyaadha. Argitamti Sa'idoof Sumayyaatu ol bahee mul'ate waan dumaatiin illee bakka akka hama yoo biyya galanis dhimma qaban jiraachuu danda'u yoo achi taanis bakka of gahan jechuudha. Isaan hunda isaaniillee maqaa isaanii hin tarreessu sinuu beektu hundi isaanii YouTube kanarra jiru YouTube sin hojjetu kan ol kee mul'ate garuu Sa'idoof Sumayyaadha. Jara kanatti immoo maa hin inaafamneere itti inaafama. Mee abdiin Sa'idoo hamma kana dhamaasu maaltu barbaachisa? Sa'idoon inni hiriyaa kooti jedheetu bahaaf gallisaa abdiidha. Eerpoortiitti abdiidha manatti abdiidha baqa abdiin anaaf naalolaa jedhee nama yaadudha. Abdiin jedhe abdiin garuu osoo kana hundumaa beeku Sa'idoo dadhabsiisu maaliif barbaachise durumayyuu asii akka inni deemu maaliif barbaachise nama garaa yoo ta'e Sa'idoo dhiisii mucaan sun as kiyaa'uu baafamtee jirti maal goota dhuftee maa dadhabda hiriyaan amma kana beeka fakkeenyaaf amma Sa'idoon gargaaruu beekaa waan hundumaa beekaa garuu mucaa akka kan saantaanis immoo beeka bara hin haca barabbara. Yeroo darbe hin yaadattu yoo ta'e qoosaa fakkeessee waan dubbate. Qoosaa fakkeessee ijoollee kee barbaannee sitti as rakkabna kan jedhe Sumayyaanuu keessa argattee turte achi keessa barbaadde jechuudha. Abdiin
hin dubbatu malee qoosaa fakkeessee dubbataa kolfaa dubbataa siireesiidhaan hin dubbatu garuu dhugaa dubbataa inna yeroo sana eree Saidoon illee akkas eree maal taate namni dhugaa se'a minaamin viidiyoon isaanii jira barbaadanii ilaaluu dandeessu namni dhugaa se'an akkatti dubbattu ennan ani nan qoosee dubbatanii ka'anii gurra namaa keessa seensisanii ka'aniitu nan qoosee jedhu kanadha kanaafiyyuu baay'ee tokko nama dhibaa jechuudha hojiin abdiin kun har'a gana ergi barri hammi kun darbee ittima ergiinni riiskii fudhate ergiinni salaamiin qabee kaa'e ergiinni hawaarratti aariidhaan hunda isaaniirra tarkaanfii fudhatee har'a gahee har'a itti hima kanaan dura maa isa hin baraarin jireenyi Saidoo suruma akka ija fiixeen isaallee hin argamne finyoo wayyoo hiitanii furgaasni sun keessa sin jalaa bade hin hiikamu akka jireenyi Saidoo hin hiikamne erga godhanii asiin baa hunduu xaxamee jalaa xaxameeti har'a ganaa itti waan hundumaayyuu achis nama faana wallole asis nama faana wallole margizani amma sababii mucayyoo sanaatti salaamillee paaspoortiin harkaa fuudhamee amma iddoo ishiin jirtullee hin beekamu Saidoon amma ganaa saalfatee salaamin dhiifama gaafadha jechaadha salaamin maa dhiifama gaafatare cal jedhee paaspoortii ishee kennuuf erga dubbiin akkas ta'e erga nama ati beektu anis beeku beekan sitti mudhiise malee erga jedhee salaamillee paaspoortii isa cal jedhee makennee haa dhiisu jechuudha waa'ee kanaa yoo dhiise ammanni erga ofitti amanee konfiidensii qabaate bakka dabalata nama faana wal lolaara Saidoon jechuudha abdii kana immoo baga arge jiruusaa jechuudha abdiin iddoo qabatamuu qabu abdiin jechuudha takkaan as muluq takkaan achi muluq takkaan achi maal takkaan achi bakka jechuun gaarii fakkaachuuf jedhee jechuudha asittis qabamuu achittis qabamuu fakkaatu jedhee kee gidduu manaana garuu hojiinsa irratti barameera hin soba hiriyaa sobduudha kanaafi ani sila akka yaada kootti abdii jechuun dhugaa nama Saidoodha waan hundumaa godhu Saidoo protect godhu jedhee yaadan ture akka tilmaama koo akka ilaalcha kootti garuu inni waa inni haasa'urraa kee kaleessa dheengadda kanisa seeviin goone ittiin himne waan hundumaa har'a ganaa kee ergi dubbiin badee dhiisii kan asii baaseeyyuu namatti beektudha kanarraa kee Saidoonis bakka salaamii paaspoortii kennee akka dhiifama gaafatu murteessee jechuudha argitanii dura inni hin beeku salaamuma jedhee murteeffate salaama fiigdee deemnan salaamuma jedhee dhaqe salaamillee gatii kaffaltee waa'ee mucaas haa ta'uyyuu malee waa'ee mucaa sanaattu salaam gatii haa kaffaltuyyuu malee salaam dhugumatti jarammoo araarsaa hin jirtu ammas taanaan jechuudha ammas taanaan jara araarsaa hin jirtu gatiillee haa kaffaltu malee jechuudha salaam